Haala gaarii qabaachuun roga afur irratti deemtii nuun jedhe. Rogni afuran san as-sabr wal-iffa wash-shajaa wal-adl waliin jenna. Obsa qabaachuun dallansuu ta'e akka liqimsitu si gooti, akka irra namaaf dabartu si gooti, beeluu oduu irraa baafachuu dandeessuutiti ni liqimsita. Wahtimaalul adhaa rakkoo cufaatuu baadhatta. Tun sadarkaa maaliitii jee Allaamatu Ibnul Qayyim xayyaballaahu tharaa beekumsa raggaasifamaa ta'e qabaachuudhaa jee. Yoo wal waliin jenne al-iffa haraamirraa tiifamuu, nama hamachuurraa, nama walit diruurraa, ragaa cubbuu bahuurraa haraam lokkoynee fixuu ni dandeenya. Taan ashajaa'a jeyna ta'u. Jeyna jechuunis waliin jenne guyyaa san yoo yaadatte. Risilingii nama ol fuudhee lafaan nama dha'uu miti obsa jeyna jechuun. Taan wal adl haqa dalagu. Namni muuminaa yeroo mara haqa dalagu haqa waliin naannawa. Muu shahaada gosa kiyyaa kuni ganda kiyyaa kuni maarriyyoo akkana haqa yaduuru haythu daara alhaq. Haala gaarii waa afur irra dhaabbatti. Waan afuran tana waa afuriitu balleessaa yooniin sin jee ammas. Wanni barleessu aljahl والظلم والشهوة والغضب. Amalli fokkotaa ja'ame cufaatu, amalli gadigaloo ja'ame, inhixaaq inhiraaf wanni ja'ame waan afuran tanarraa dhufti. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمزاء آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، بقى نجيا نويدن بقى ربي نجيا والنقرسيسي خطبة جمعة دبرتي أودون تين جمعة خاني غرق آما دريو غرق قلبي ندقي فتن. حال غاري قباچون روغا أفور الرتي ديمتي نونجي. رغني أفران سن الصبر والإفة والشجاع والعدل والإنجل. Haala gaariin roga afuran tana yoo hin qabaanne amala gaarii ni qaba jechuun hedduu ulfaata. Roga afuran tana keessa haala gaariin gaa ahibbatii fillah darajaan isii asii fi asii miti. Namni jannata seenuu fadhe haala gaarii haa qabaatu. Namni rabbiin akka isa jaalatu fadhe haala gaarii haa qabaatu nuun jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Irra jaalatamuun gabarran Allaha gama Allahaatitti warra haara gaarii qabuu nuun jedhan. Aboo rabbiin gubbaa keenya akka bareechetti keessa keenya sandaran haa bareechu. Allahan jalla jalaalu akka na jaalatuun fadhaa yoo jette muslima si godhee jira, aqiidaan ta'e toltee jirti. Eegasii haala gaarii qabachuu usnul khuluq. Ibidda jahannamirraa hin najaa bahuu fadhaa yoo jette haala gaarii qabachuudha. رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده والترمذي في الجامع وابن ماجة في سننه بسند حسن رحمة الله عليهم رحمة واسعة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة. إرجمان الله صلى الله عليه وآله وسلم نقافة من الرهدو وان جنة نمن قرى غافة من. فقال صلى الله عليه وآله وسلم: تقوى الله وحسن الخلق. الرهدو وان جنة أكان نمنقو صدا ربي قباتو في حال غاري قباتو دانون جان أبو حال غاري لمن تن ربي نواقن. أما سنغافة من الرهدو وان إبد نمنقو هو مالي الفم والفرج أفاني في qaama saalaatii jedhan hammeenya isaan lamaaniitirraa rabbiin waa eegu. Afaan amman tana ni gartaamii boo khalqii maaliin sin jaabu isin cufaatu dardara sooshaal miidiyaatii boo aboo hin qaanfattu boo mucaa shamarree achirraa akka godhattu arraba yeroo dhageessu laalii wuusiin ni jetti boo mal fakkaatti boo bismillaahiidhaati haaya zinaanoo saahibticha kiyya tokkootuutu kadabare naan jee ani guyyaa biraatiifin dabarseen sin jedha joolleen ammaan tana samara mana kireeffatteetuma waan feete godhu jirti bar waan feete haadhaa fi abbaan dalagaa isaaniitirraa xurataa bahanii jiran alqaahu fil yammi maktuufa al-aydi faqaala lahu iyyaaka iyyaaka an tabtalla bilmaa'i gurbaa isaanii intala isaanii harka lamaan hidhaniititi eela bishaan qabu keessa darbanii eegasii bishaan kun si jiisee beekadhuu ni taati kan immoo fitnaadhaaf ijoollee teenya labbaa galchinee hayyee waan akkanaa hin godhina balaaxaa dur hindiinuu filima akkasii dalaguu dhiistee jirti obboleesso mee laalime lamaan tana darbiiniin sin hin dubbatin yaada kan hin qabu yaadaan yaadan qabu hin danda'u yaadan qabu jechuudha. ስለዚህ ነገር ምን ትላለህ? ምንም አልልም። yoo dhugaa taate qofaan dubbadha qur'aanaa fi hadiisaan ijmaa ulamaa'iitiin yoo taan none of my business ziibbaatti abaluu fi abaluu wal hiike yaa rabbi yaaf najaa na baasi an jajnaan sii dhufte jajnaan sii dhufte ilma namaa jajja boruntaa mucaa keetiin mana caffaraa sii dhaqa lamaan tanaa je'e wanni akkaan jannata nama naqu ta duraa bareedduu taqwaa fi husnul khuluq ibiddata nama neetu hunnooti afaanii fi farji fuudhuun qiyaama nin fuudha yoo jette hin dandeessu yoo maallaqa hin qabanne kadabare alhada kanaa miti amaaranyaadhaanin qabadhee yoo guyyaa san sanee lama anumaatu tuutu qaadii ta'eewu arraawoli ustaad hakiim naan hin jaa qaadii hakiim hassan nan jaa hoo naan hin jeen boo bismillaahi maganee magane I'm joking maal taate والله الذي لا إله غيره مليون الرأول باسيوني سنجي كم جتاروزا مليون نتقوه حبيبي والله مليون نتقون سنجا زنانو ايزي دردرا بشمرا خزان يولالتي نك أماتي جمان قالي أمتكو maallaqa qarshii kum takka bitannaa wallaahi you don't have to say nothing din sin ja maawraata ያስፈልግህም unnuu jimaa san kaay khalqiin akkatti jirtu haala gaarii qabaachuun arkaana afur qabdi afuran san keessa laal assabri je obsa qabaachuudha yoo obsan qabaanne milkaa'uu hin dandeenyu bar qaraatii amata meeqa irra obsite habiibi takkarraa ilammaan 12 12 yuunivarsiitii dheeta yoo gaawwan doktoraa faa taate amat 7 8 injinara tagaafaan an qara'ee amat 4 ta amma ijoolleen qaraatii ama 5 obsa si barbaachisa tujjaaraan ta'uu fadha yoo obsan qabaanne eessaan tujjaara taata hattummaa yoo taate malee halaaliin obsuu si barbaachisa aalimaan ta'uu fadhaa yoo jette yoo darasaa taatee sheeka kee jalatti obsuu si barbaachisa ibaadattiin jaba amma as dhuftee yoo obsan qabaanne na eeguu ni dandeessan obboleessu maaltu seese maallaqaniir lama isiniif hin kennu ani uuman qabu garuu rabbiirraa waan harkattuu beekta kaa jum'ata salfii dura salaatuun darajaasi obsa keetiin si teessise bar rabbi sirra aboo dalagaa gaarii teessan rabbi sinirraa haqee godha obsa qabaachuun dallansuu ta'e akka liqimsitu si gooti akka irra namaaf dabartu si gooti beeluu oduu irraa baafachuu dandeessuutiti ni liqimsita wahtimaalul adaa rakkoo cufaatuu baadhatta tun sadarkaa maaliitii jee allaamatu ibnul qayyim xayyaba allaahu taraa beekumsa raggaasifamaa ta'e qabaachuudhaa jee yu'ti lhikmata man yashaa waman yu'ta lhikmata faqad uutiya khayran kathiira wamaa yadhakkaru illaa ulul albaab jee bar beekumsa raggaasifamaa ta'e rabbiin abbaa fadheefi kannaa nama beekumsi raggaasifamaa ta'e isaaf kanname dhugumattuu khayrii guddootuutu isaaf kanname kanaas warra aylii qabu malee namni yaadatu hin jiruu jee aboo rabbi aylii nu haa kennu. Obsitunuu rogo qabdi bar rogni isii sadii al-ilm wal-hilm والأنات وسديت إسيت نبلس الجهل والطيش والأجلة أبسي بكم ستي هاجما إيسا أفتيو بكم سنجران هلمين بر نما أيلين إسا غوتو جتو بر السوء السوينو سنجا أفان أمارين ياتسني في تامي أنستي قطقا في لمنومان بها والأنات سوت ديمو جرجرو دبو أمان تنا جرجرا سوشيال ميديا سيفاهمت odoo information takko checking goone bar anumaatu dura himeedhaaf jarjaree habombolatti ustaadi garilleen jarjara awoo rabbi sitirii isaa nurraan fuudhin gaafa tokko odoon information ture anni yaadadha siif himeetin jira wallisaa tokkootu jira haa jennu Kevin Brutus jedhaniin maqaan isaa gaafa beekamaa Snoop Doggy Dogg jedhaniin Snoop G jetti beekte akkanatti bar kitaaba takka dubbisu jira bar xayyaaraa isaa keessatti mucaan qabee qur'aana godhee post godhee Snoop Dogg islaamoo wayii obboleessa kee hakaa ni beekta kaa osuma darbii sarchi godhe kijiba jeetiin post irra godhe maaliifoo masaakiinummaan akkanaa tun maaltu fide jarjaru bobombolatti amala gaa obsan qabdu jechuun hin jarjarin beekumsa wallaalummaa dhabamsiisa hilmii xayshiitu dhabamsiisa khiffatun fil aql ayliin haffallii namaa ta'u والأنات سوت ديمو الأجلة جرجراتو تبليسان تلمدا والولنجن الإفة حرام الراتيفمو نما همچورا نما ولديورا رغاج أبوبورا حرام لقويني فتوني دندنيا خيساو زمن أما فاشنة تاتي نما همچو في ولين نما ديرون مكا بونو وجدوناتي غافة درا منقودو جا أما دردراتي هيبر أو توني غافة درا دلالي دجان خأمان تناول نوتي إرنو دلاته ونسأل الله السلامة والله إسانين نور وياته مكابونات نما تشير ربين همنوتين قولين جاني بر يرو ولا همتنيس أستغفر الله جان لابيسي نجر غافة درا أبو مسحان قبضو نخن أكسي سربين ملتاته دربين سنجابر أك إمام بن الجوزي تود طيب الله ثراه مالي في نما وجه ولتي ما خمني جاني إبدنا نكا علمي نما إبد يو ولم ما خم إبدنا نكا يروغري ما خمو أبو يو ما خمتي أمو أوكي وبينجي only quality people إسا وجه ولم ما خم درسا دبوقني والله بروتوكول قيس الرامل والله بروتوكول قيس الرئيس حرام الراتيفمو أبسا حرام الراتيفمو تال الشجاعة جينتهم جينة جتونس ولنجنة قياسا يو يادت رسلينجي نما ألفوده لفان نما دومتي أبسا جينة جتون خسيتي مو أنامتي الرجال علم نمات نمتيما صلوا على النبي لا الملجئ في المتفق عليه من حديث عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب جبانماتي واهنتاني جيبر بالسرعة واللانسودان رسلينجي ألفودي لفان نمدون جبانما هنجام إنما الشديد جبانما الذي إسا يملك نفسه لبو إساك أبو عند الغضب بكدلنسو برت سي آر سيجرا آر قيسا لكمسو غافة تكو جارس هما تكاتو تري جارتي إسا ولين أمل همت وجرات ني آرسيتين وانجرو جارسا في جارتي تاي جارتين ولا آرسيت ولين ردبرتو بليسو جارتي تي يابر يعني فكرني تأديرو المال لمن آخرني تنامتي وانبراتي والله أنجمك ulee fuudheetiti inni mataa keessa isii dhawe rabbiin fadhee lubbuun isii keessaa baate qa maatiin isii dhufanii isaas ajjeesanii haaya maatii isii cufa qabii hidhaa waliin naqila aara sakandii takkaatiif lubbuu nam meeqaatiif bihe yeroo aarte san aara kee liqimsuudha balaaxaa hin jirre balaaxaa hawaasaatis haa dhiisnuun sin jaabar antan waan dhukkublee tana fuudhaa sagararra kaayaa filaashitti dhawa bar inni garaa keessaa hin qabu bar afaanumaan jaawi oo deem deem nama biraa barbaaddadhu hariifo si daraniin hariifaani Maal jechuu kanni eega waan garaa keessaa baastee haqqistee booda garaa kee waanuma garaa keessaa qabdu arrabni ja'a. Aqiidaan tee jabduu taatee mu'mina yoo taate sakhraata irratti dachaa godhee sii qaba. Jecha dhugaa san odoo sittiin ulfaanne jettu. Maaliif qalbii tee keessa jirti kaa? Haa wallee naa banaa je'ee isiniin hin jenne isaarra dura. As keessa jirti arraba irra si baasa. Garaa keessaa hin qabu. Ni jirti slip of the tongue ni jirti mucaan tokko. Hogguu yeroo aarte nama sani nama jabaan. Taan wal adl haqa dalagu. Namni muuminaa yeroo mara haqa dalagu haqa waliin naannawa. Mushaahada gosa kiyyaa kuni ganda kiyyaa kuni maarriyyoo akkana haqa yaduuru haythu daara alhaq. Haqa waliin naannawa. Dantaaf dirree dhawaa jiraata. Dantaaf malkaa jiraata. Kombalcha jai awwadaay Ameerikaa Su'uudii. Ribaa asitti isin nyaatu achi dhaquus ribaa hin nyaatu. Asis zinaan godhu achi dhaquus zinaan godhu. Biyya fitnaa jirra je'ee aboo farshoon dhugu maaltu isaan ga'e haquma waliin naannawa. Haqa san keessaa takka isinii himuu cufni keessuu bakka tana akka biratti fudhattan. Cufa keessanii siin ja'a wallaahi nama rabbiin rahmata godheef malee yoo jaartiin tee dhugaa taatee ummaan tee dogoggorte eenyuuf deeggarta? Hojii kan sodaatiin kaameraan sirra hin jirtu. Ummaatii jejeera. Garuu kanneen jiru. Abu Ramadaan shari'aan islaamaa akkana jette. Hin jiru kanneen. Jaartuma ta'e deeggarta isii haqa. Suuratun Nisaa lakkoofsa 135 baniiti ilaali qa. Rabbiidhaaf yaa isaanowwan amantan haqaan isaaf ragaa ba'a haqaaf isaaf dhaabbadha walaw alaa anfusikum odoo lubbuuwwan teessan irratti illee taate jee barbu. Gaaf tokko oduun diisha laalu jiruuti gurbaa Ameerikaa bar nama adii bar billaahi aleek. Fox tana laala ni beekaa. Fox Newsii jira, Fox Movie meeqaa meeqaa jira. Jibbinsa Islaamaa warri haasa'u. Khabiisonni ummata Foxiisanii number one. Achirratti Islam is extremist, Islam is fundamentalist, Islam is terrorist jedhanii ogguu akhbaaraan mucaan kun guutame gaafa kan gaa habiibii qur'aanaatuutu jiraami turjumaana isaa fudhatee suuratul baqaraa fixe. Haa deemnu rabbiituutu jira. Oduu jedhu suuratul aala imraanis fixe. Eegasii maalirra dhufe? Suuratul nisaa dhufe turjumaanaani bara. Unnooti lal aayataan sin asirra dhufe haa. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. ورزز إنجليز فاني دبي سابر غني يا إسانوبن الله حق أن أبدا رجايو باتس خابو ربي حق مسام بيها وأنا كنا أجرتي أجر وأنا كنا أجرتي أجر يعني ragaa cubbuu maallaqa miliyoonaa miti biliyoona naa kan hin bahu lubbuuwwan teessan irratti ragaa bahaa jaa quraanni kun aboo deemeetuma oo ganda muslimaati jiraami achi dhaqee qaama isaa dhiqatee ashhadu allah ilaaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuuluhu jeemay jettan. Yoo da'awaa anaa fi ati itti godhuu baanne rabbiin anaatu tuutu itti godhaa je'ee himee jira bara. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم اتبوطا. ربي إسنير هاججير صدات ناسي والبطن ياتنا والبطن ياتنا صدات أنا أقول والبطن ألف ألف نال آيات تكتشاتا مالف حق حق جارتي تيتي تو حق جارتي تي ديگرو قبض ماما سنجالت لبوتي ياتي روحيتي garuu kaaboo as biratti isii dhugaa hin jiru balaaxaan amantaa islaamaa wahii paarlaamaa keessa taa'anii shuuraadhaan nuu filanii tana rabbiituutu filee bar siil chaabbaatti godhee nabi muhammadin nuu kannee bar sallallahu alaihi wa sallam inni hoo aboo geesiitiin jiraadhaan assayyoo jedhaniin sahaaban haala gaarii waa afur irra dhaabbatti waan afuran tana waa afuriitu balleessaa yooniin sin jee ammas wanni barleessu aljahl والظلم والشهوة والغضب amalli fokkotaa ja'ame cufaatu amalli gadi galoo ja'ame Inhixaaq inhiraaf wanni jedhame waan afuran tanarraa dhufti. Wallaalummaa, miidhaa, shahwaa, fadhinnaa lubbuu jala deemu, eegasii dallansu. Aboo afuran tanarraa Rabbiin najaa nu haa baasu. Mee wallaalaa laali kaa. Mee nama wallaalaa laali kaa billaahi aleek. Awoo gaafa duraa bar namuutuu bar dardarummaa dabarsee jira bar. Awoo gaafa duraa dardarummaa ijoolleen Rabbiin sitirii isaa nurraan fuudhini fireendii isaa nama ganda isaa fidu agarte. Ka ammaan tanaa homaa takka bar ganda isaa fida. Maaliif hin jirtu gaa beekumsi. Hattaa baditti illee sin jaa bar waliyyaadu billah. Waan fokkotaa cufaatu akka bareedatti ilaalta. Waan bareedaa cufaatu akka fokkotatti ilaalta. Waan fokkotaa cufaatu akka bareedatti. Waan bareedaan si fokkota. Beekumsi hin jirtuumi. Dilii si bareecha. Khayrii sitti fokkisa. Taan ammoo maali? Zulmiidha. Miidhaa. Miidhaa tana Haafiz Ibn Hajar طيب الله ثراه yeroo ibsu isiin tun faallaa hikmaati bar. Hikmaan waan takka bakka isiin maltu kaayuudhaami. Zulmiin ammoo waan takka bakka isiin hin malle kaayuudha. Bakka arjaa ta'uu qabutti qorqodaadha inni. Masgiida miskiina gargaaru arjaa ta'uu qaba namni. Asitti qorqodaa mana caffaraa haadha quboo biiraa andaaxxattu yaachin naccu waan xaxxutu jaan. Arjaa achitti. Bakka jeena ta'uu qabutti sodaata amantaa islaamaatiif ni wareegama noo sabboonummaadhaafis hiika. Bakka sodaataa ta'uu qabu inni jeena. Laal waan takka bakka isii hin malle kaayu zulmi. Awoo Rabbiin zaalima nun godhin. Taan maal waliin jenne shahwa haa gabaabsu haasawa dheeraas. Hunnootii kaa zamanni keessa jirru zamana shahwaati kaa. Shahwaan bakka lama qoodamti bara. Fitnatu shahwaa, fitnatu shubuhaat. Yoo gurbaan tokko ani ijoollee masgiidaa hin ta'u, masgiida dhufee salaatu, darsii qara'u, waan inni qara'e san barsiisuu, itti hojjechuu, da'awaa itti godhu, waan tana hin godhuu hin fadhuu yoo jee, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru shamaraan naanna'u mana caffaraati, masgiida hin dhufu, ni bariis hin jaa. Yoo ammoo qaraatii ilmii laa nin qara'a boo ulamaa'ii jala nin ta'a tafsiiraas nin qara'aas nin haffazaas sunanu sittaa miti sitta wasittiinuu nin qara'a yoo je'ee qara'ee akka jara babbareedoota sanitti alayhim min Allaahi ridwaan yoo ilmiin nuuf hin galle nin tolchaa jennee balleessinaa fitnatu shahwarra fitnatu shubuhaatiitu hamtu. Gurbaan amiiril mu'miniin Abii Amrin Usmaan ibn Affaan alayhi min Allaahi ridwaan odoo mana isaa keessa taa'ee Qur'aana qara'u jiruu itti seenee hoggu sagalin isa diree jee bar. Jaha dallansuun an qoma keessaa qabuufin isa diree, sadii Rabbiifin isa diree. Mee Rabbii je'iiti gurbaa Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jannataan gammachiiseen ilmaan lamaan isaa kakanneef malaayikaan ka irraa qaanfattu isa ajjeesiteetiti ati Rabbitti dhiyaachuu feeta. Si goosistii miti si goosisti gaa fitnatu shaawaan bakka 73tti hiramanii wanni je'eefu Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam tanaaf yeroo sallu ala nabi. Fitnatu shaawaan fitnatu shubahaa wajji yeroo madaaltu nagayaan siin jedha. Fitnatu shaawaan lubbuu tee miita. Fitnatu shubahaan ammoo lubbuu tee bira dabartee addunyaa guutuu miita. Ummata khawaarijaatii bar qaatalahumullah. Usmaan ajjeesaniin siin jedha saahibi. Itti wal fakkaate. Khayriin dalaga jettee sharrii dalaydi. Taan ammoo al-ghadab dallansuu. Dallansuu waan taate maaltu si beeksise obboleessu. Ilmi namaa yeroo aare akka godhatu agartu. Jaartii wajji wallaluun ni jirti. Arrabaa fi ilkeen wal dhoyti. TV iskiriina inchii 65 70 fuutee lafaan cabsuu maaltu fide? Maallaqa kee atumaatu laffa'ee fideemi habiibi maali dallansuun akkanaatu? Maali hariifummaan hin jirre? Jaartii teeti irratti humna kee gagarsiista. Maaltu fide waan akkana? Dalayduu ta'e anjamaatti godhuu maaltu fide? Tapha jijjiiruu danda'a Rabbiin sitti obboleessu. Isaan sii kanne amma si jijjiira meeqa agarre engadda maltaay miliyeener zaaree wafi yallam cassaa godhe rabbiin maali boo anjaman aara san liqimsu yeroo dallane hin agarre izzatu nafsii saniitu isa qabaa bar ammas al-ujub ifdinka eegasii al-kibr ammas riyaa tana cufa iigoo miiniyaa dallana mucaa isaa akka hin jirre eegasii haakimaa facahumuu ati maali kana akka waliin jenne ashajaa'a jeyna jechuun dallansuu san bakka dallante biratti liqimsuudhaani cal ni dabarti keessaawuu jaartii warra qabdan yeroo si aarsite ni jiraa bara yeroo garii si aarsite atis akkasuma isii aarsite hin deebisin waan fokkottuu hin jeyniin manarraa bahi giseen dhufee wajji haasofnaa jee deem bakka deemtu buna dhuydaa deem buna dhugi shaahii dhuydaa dhugi bishaan qabbanaa'u si dhugi waan si qabbaneessu eegasii kottuuti isa reefuun tana isa isa biratti isa dogongorree kan dhufe isa maal taate isa san booda understand wal godhi aaree ganda kana keessa intala isaatiin namuma masgiida salaatu bar qaabaa jedhan qaabaa jechuun maal jechuudha hin beeku bar waxaxeedha sharmuuxa jechuu bar intala ta'e ati sharmuuxa jettee ta arrabsite hawaasni giiftii keenya jedhee sii farsa atuu kana sim kabeeti waxaal ka gorobeeti qaqqalaan intala ta'e qaabaa jettee arrabsita sanirraa muslimummaa himachuu gahi calli qimsiini ni dabarti mucaa masgiida dhufuu dide rabbi qajeelcha yaa rabbi xiyya ol qabi yaa rabbi mucaa kiyya naa dasii ija kiyyaa naa godhi wallaahi siifi godha maaltu fide wantan qabattanii isin hin jiru naan tafariin jechuudha yoon dhugaa qonname rabbi irraa yoo dogoggore hammeenya nafsee kiyyaatii fi sheexaanarraa karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa Allah hin tikfamu isiniif karaa jannataa dildilee isinii ta'e ani ibidda jahannam keessatti waliyaadu billah na darburraa isa Allah hin tikfamu anis kanin dubbadhe isillee warra dhaggeeffatu warra dalagatu rabbi nu haa godhu nu cufaatu rabbi yaadaa muraada keenya rabbi nu haa godhu amala gaarii ja'ame cufaatu rabbiin nuuf haa laaffisus nuuf haa qannus amala fokkotaa ja'ame cufaatu rabbiin irraa nu haa eegu abooni dandahaati akka dachii fi samii addaan fageessetti amala fokkotaa waliin rabbi nu haa fageessu shirkii xiqqoo fi guddoo irraa rabbiin bilisa nu haa baasu munaafiqummaa guddoo fi xiqqoo irraa rabbi bilisa nu haa baasu warra jiruun jiru maatii keenya rabbiin umurii dheertuu barakaa qabdu lagaa gaarii waliin rabbi haa kennuuf warra nurraa du'e ammoo rabbi rahmata haa godhuuf allahumma salli wa sallim wa barik على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.